Dhiheenya dhufa moo xiqqoo dhibaaheetti dhufa moo ammuma dhufa? Lubbu namni wal jaalatee namni gizee wal jaalatu yaani walirraa turullee hin qabu jedhi tokko jedhe. Namni gizee wal jaalatu onneen namaatu wal feeti beekte onneentu wal feeti. Yeroo wal feetu wal argachuu qaban. Siif galee ati amma narraa turuu hin qabdu. Waan aarsaa kaffalamu hunda kaffaleetina of bira si fidadha. Akkasummaa taanaan ree bareedaadha. Bichi jiraatuu nuun hojjeese bakka. Wii. Wii haadha koo, akkamiin ta'a akkamiin siif ta'a mi'aniin kun. Mucaa xiqqaa kana mee guyyuma Akkasummaa tokko hoo ta'e bakka bareedaadha. Hee? Namni Maalidha? kara keenya kottu kara magaalaa kottu namni siin jedhe hin jiru agoona. Ma eenyuun naan jedhani bar guddoo silkiin haasahu booniyyee guddoo silkiin haasahu bar. Habiibi. Hin jiran malee garuu ani zum jeetumatti dhiisa. Ar nam tokko bira ma deemuu hin qabdu yoo dhufte ana bira malee nam tokko bira deemuu hin qabdu. Ijaanuu si arguu hin qabdu. Ee haga ammarraadha haga ammaatillee nama birallee deemee hin beeku. Asii achillee si bira hoo tahe malee gara tokko deemuu hin barbaadu. Deemuu hin qabdu malee uummanni kun amma amma wal jaalachuu keenya beekanii jaalala keenya ifa goone akkamitti maaf bira deema maaf ofitti yaamte yoo tana qawxii gochaa jira uummanni kun kanaaf jennaan namni tokko illee nama tokko bira illee deemuu hin qabdu. Ishee bakka akkasuma godha. Baqa inshallah guyyaa gabaabaa osoo Ramadaan hin geenye wal bira dhufna. Ramadaan illee walii soomanna. Ni taa'ami. Ee hin tahe yaa mee qoyi namicha wahidha tokko sella dhufe oggu tokko qoyi mee ishii nan deebi'a yaa rab. Ijarraa hafaa maashaallah tabaarakallah tabaarakallah galatoomaa ulfaadhaa hundi keessaniyyuu yaani kana caala immoo gaafa sargii keenyaa dhuftanii gaafa shooddeen na bira dhufu dhuftanii Bakka ani amma intala warra walloo ta'ee jira. Walloo galee jira. Amma booda warri hin sobaara shoddeen. Shoddeen maal soba? Inni jaalala irratti sobni jira. Kanaaf jennaan bakka walloo gallee jirra. Rabbi obsate. Rabbi obsate. Ati dubbii namaadhaan dhagahin waan namni siin jaa jiru tokkollee hin dhagahin ishi zum janiituma koomantii barreessanii Lubbu hin koo dhagahin dubbii namaadhaati. Ati Ee naaf zum jiraadha janii ani nama haasahan tokko hin sana. dhaga'u. Ani atummaan qofti naa jiraadhu. Bakka nam tokko illee hin barbaadu illee. Ee dubbii namaadhaan dhagahin. Ba inni guddaan bar aniifati wal ta'uudha. Erga wal taanee booda immoo wal bira ga'uudha. Dubbiin namaa asuma irratti hafame. Ee dhugaa. Way shoddee kiyyaa. Ani amma jaalaluman siif qabu irraa ka'ee amma amma si saalfachuu jalqabaa jira. Maali maal ja'a jira? Si saalfachaa jira. Si salfachaa jira? Maa salfatta hin sodaatin dubbadhu waan barbaadde. Dubbadhu. Ee dubbadhu waan barbaadde dubbadhu hin sodaatin. Atis dubbadhu kan. Qoba kiyya dubbadhu. Biyyi kun Ani yeroo siif ta'ee wataa jira. sottu natti tolu. Hee? Biyyi kun siif ta'ee jira. Ee wamaa hin jiru osoo ati faan argamte akka bareedaadha taha ture garuu ammallee wamaa hin jiru bareedama. Eshi haga ramadaanni ga'utti osoo biyya biraa deemne deebine. Eessa ree eessa deema? Biyyuma ta'e. Biyya eessaadha? Ameerika. منيح Maaltu si زينة. bira jira? لا Maaltu si bira jira? اللايف اللايف انا إيه متى بيخلص؟ ما هلا بعد شوي بيخلص. إيه اوكي، لا تعملي لي ارجيلي وزنجبيل، عجبنا الزنجبيل. عندك عندك مدامتي يا سوليت هلا حلو عمرها حلو. 100 سنة. Maali way way siin هي loltiire خلاص way siin hoo siin lolte irraa bahi. Siin boone لا ركون اندبت سي biyya wayii hoo siin safaruuf lolan si irraa jedhe bahi. Hin loltu. Efa siin lollee bakka bareedaadha. Laa lol biyya wayii deemnu. Eessa deemna ree, biyya eessaadhaa deemna? Bakka biyya rahaa goonee itti deebinu, yaani biyya aniifati qoba keenya, yaani yoo suudii keessa jiraanne hiriyoota kee dhufaa, hiriyoota kiyya dhufaa, cinqiidha bar, hin dandeenyu bar. Biyya biraa akka Turkii faa, amma Turkii faa Oromoon hedduun hin jirani. Dubaay yoo deemne Oromoo dhabu karatti gadi ba'anii ol seenanuu hin qaban. Biyya Oromoon jirtu hin dhannuure. Oromoo baqatuu qabna. Baqatu osoo hin taane, yaani aniifati yeroo kam yaani jaalala keenya waliin dhandhamne, yaani uummanni bare akkatti ol galaniif akkatti gadi waan nama dhorka, yaani amma aniifati waliin Turkii deemnu. Ishi bakka Turkiidha san deemna. Achitti Oromoon baay'inaadhaan hin jiru. Bakka akka barbaannetti jiraanna. Maali jireenya Baay'inaan achittiidha hoon ta'u namni achitti jiraatu mira hin danda'u. Biyya Turkii bakka keessa. feene jiraachuu, bakka barbaanne jiraachuu dandeettu lubbu. Ishi bakka hoo akkasummaa ta'e bareedaadha. Hin Bakka jiraanne Oromoon ani nama nagarra jechuun. Bakka nuti Oromoon eessa nu arga si fakkaate? Kaameraa keessan qofa nu argan malee lafarratti cinqii hin dandeenyu nuti. Isa kaameraadhaa rakkoon hin jiru. Kaameraa yeroo barbaannetti dhufnaa, yeroo barbaannetti sun rakkoon hin jiru. Malee lafarratti amma gaafa adiifate wal argine dhufuu barbaadu, nu bira dhufanii nu eebbisuu, waan akkas akkasii. Yeroo kam aniifati jaalala keenya waliin dabarsinaa, yeroo jaalalaa waliin dabarsan hin qabnu. Kanaaf jennaan xiqqoo boodallee erga aniifate wal argine boodallee uummatatti as deebi'uu dandeenya. Karaa Suudiittis ta'e karuma tiettu. Ee, akkas goona. Baqqaash. Turkii Bakka deemnaa jechuudha. Turkii Turkii matu bareedaadha bakka. Turkii ma deemna. Bakka Turkii deemna. Turkii deemnaa. Inshallah yeroo muraasa booda tikeetta murrannee sinii argisiisu kan sinii argisiisnu ta'a. Yaa jalqaba haga xumuraa nu wajjin jiraattu jechuudha isin immoo. Ishi bareedaa ta'ee jira. Yoo mucaa. Lubbu. Wayye. Habiibi. Wayye. Fardee koo. Ookoo. Si jaalladha. Illee sin jaaladha. Wanti irratti fidee bilbilli koo. Maal tahaa dura? Wanti irratti fidee warning naaf kenne, maaliif garuu? Maaltu warning si kenne? Bilbilli koo. Waata. Maali wahii kiyyarra jira? Ani kiyya hin ma copy link godhaa fi gaasme hundi keessan oggu tokko tokko copy link godha hundi keessan. Warning natti kenne wallaahi. Era warning. Akkam godheeti sitti kenneeti? Hinde. Kunuuti. Gaas copy link maali? Maali wayi waan ma waan si waa sibiila si bira jira, wanni akka sibiiladha, maal godhee warning kennare? Yaa Rabbi. Hin jiru wantumti sibiila jedhu. Maal mul'isaa jirtaa warning kenne? Gaas mee copy link godhaa fi hundi keessanuu galatooma ulfaadha. Anuma Maqaa malee kiyyaa maal dandaddafa ilaalaa jirtan lubbu? Waan bakka TikTokiin kunis si faarsuun fedhu natti fakkaata. Gammee Akka si copy link faarsuun godhaa fi gaas irraa haa ka'uti. Hundi keessanus copy link godha, hundi keessanuu yalla copy link godha. Jabaadhaa guys, hundi keessanuu jabaadhaa, copy link godhaa fi warning itti kennee jira. Yaa Rabbi. Oh my God. Hoo anarraadhaa ta'e, ila ani silaa ofii kiyyaa hin qabu, hoo anarraadhaa ta'e malla isa kiyya akkana mallattoo gadi fidde okkee jeerra kaa, hoo isa kiyyarra ta'e jechuu, hoo sitti dhufe immoo Fakkii miti. Ishee Fakkii bakka irraa hoo miti, kan kiyyarraa. bareedaa ta'e jira. Guys bakka Kuma si copy link godhaa fi faarsuun amma hundi akkana na keessan. godhee. Si jaarsaaf Mikkeenyaadha jaartii ulfaasa TikTokiin si kun jaalatu. illeedha. Maaltu beekna, TikTokiin kun illee mikkeenyaadha. Maaltu beeka dhugaa rabbi guys copy link godha hundin keessanu hundin keessanu guys copy link godhaa fi ishii 1000dhaan gaa copy link kana walaffaa godhaa fi mee nama meeqaadhaan jirtan hoo copy link gootan maal rakkoo qaba copy link godha hundin keessanu galatooma Ani du'een ulfaadhaati. bada malee du'een dhaba mataa malee.